kana mee bakka jiru sanirra locationii mana keessa taa'u wajjin taa'ee ergu. Finish. Achi boodarraan dhiirummaa wallaallet wal amansiifne bakka waan wal gargaaru qabnullee wal gargaara. Kana ammallee irra deebi'a baaliyyoo. Isin hunduu na amana. Isin hunduu ilmaan muslimaati. Gurbaa kana viizaa baafte moo hin baafne kiyaaro. Tikeettii murtee turte birrii baarkoodii kafaltee turte birrii 150 deebiftee fi jedhaati na gaafadhaa achirra dhaabanne haasofna. Yoo waan kanaan alaa ka kiyaaritti kenne qabaate sii galee. Achi boodarraan nama biraa muyitu godha. Achi boodarraan abdii jedhee. Tokko faadha geeffadhu baaliyyoo ganda kan ilma shaarbutaa natti olin seensisina abu. Nama harka namaa irraa nyaatee kiyaaritti fufati. Akka namni haadha namaa haadha namaa as keessatti haadha namaati waan jenna abdii waan taanii baay'isaatii wala qabsaa arbadde. namni qarshii namni viizaa baase viizaa meeqan baabee tabiyyuma kanatti even viizaan birrii 2,800 3,000 ba gara qarshii Itoophiyaa deebifte 250 ka tikeetti ka baarkoodii kafalam qarshii ittiin qamaye jendee ittiin erge fa'aa fi jira ansanarree ka keessan seenu taa'ee gaafoo akka malee haasa'e wayii natta haasa'e mucaan kun maal ta'e akka haasa'e naamin jedhe keessuma kiyyatti akka mal lallaale qoy ammati akkam ta'u eddennaan ati nan beeytu ani feeymasaa maqaa keessi balleessee qarshii kana fudhadhaa jedhe alhamdulillah promoshiniin adalagaa jira bilisaan osoo hin kafaliniif noo xiqqaate har'a nama 18 faayilii natti ergate kiyaaroo viizaa baasee akkasi kalammata ammoo qarshii ittiin qarshii tiyyaan jaartii fuudhee jedhe birrii isaa keessa anuu walakkaa deebiseefit birriin 150 viizaan ba'ee 150 kenneef ka tikeetti illee kassaret ka warra ejensii baarkoodii fixuu kafalellee kassaret like maqama ramzaatii fi doktor asliitiif jecha itti deebise anjaraa fi malee si nyaadhellee tomata akkam fidduu lubbuu ta'ellee si nyaadhaa garuu immoo maqaa jaraatiif jecha qarshii tana hoodhuu jedheen hin agartanaan jedhe qarshii viizallee baafte kassartet waan mara kassartet yoo ati taa'uun dadhabinnaan jedhe alhamdulillah ani immoo beeksisa ajaa'ibaa kana naa dalagaa jira ofuma isaati kalammataa itti aannammoo baay'isoo anfuuraa kiyyaa waan taateef jennaan awwaan qaanfadhu takka hin qabu manni ani bitadhe qarshii Itoophiyaa miliyoona 12 booletti abbaan feete dhaquu dandeetta sii galee because fuuraa kiyyaan you know qarshiin isaa birriin na biratti haftee hin jirtu taan viizaan baatee taan deebisee fi jira mee qarshii isaa tamiin allafa bitadhee anjaartii fuudhee ammaal godha so salphamatti wannan isaan jechuu barbaadu sii galee abbaa feetan dallaala abbaa feetee fidaas namni viizaa sii baasee tikeettii muree baarkoodiif qarshii kafalee gaafa ati cinqitu abboo viizaan kee kana hoodhu tikeettiin kana hoodhu qarshiin kan kee kana biratti hafe hoodhu jedhee deebisu Kiyaar Bashiir qofa finish kanaan ala namni waan kana godhe an ka isin nagaafachuu dandeettan viizaan ba'e moo hin baane nagaafadha san evidensii qabu lakkoofsa arabdichaati jira ofuma isaatii menneqatee dhaqee arabdichatti illee haasa'eet sii galee waan hin taane kijibet arabdichi illee namichi kun maa kijibaa yoo viizaa riinuu ta'uu taate anatu riinuu godhaafi birrii 15,000 biyya tanan na nyaatanii kiyaarfaa jedheen namichatti sagalee ergan namichi sagalee isaana bira jira sii galee kuni alaqlaaqii sii galee akkanatti immootu riskii namaa dhaabuun hin danda'u promooshinii naa dalageetu quucci jedha alhamdulillah sii galee so akkasii yoo dhiirummaa wal gammataa jirra naaf inni waan taateef ka garaa na nyaate immoo miskiinnan baarkoodiin kafalamee fi viizaan ba'ee fi itti ergamee isa jalaan dhayitee xaawxaa'u jettee bilookii dhudhuidatu xiqqoo garaa na nyaate malee isaa miti sii galee ka isaa ani baaliyyolleen ramzalleen abbaan feetan kana booda ka isin nagaafattan viizaan isaa ba'e immoo qarshiin isaa 150 deebi'eef moo hin deebinee fi tikeettiin muramee ture moo hin turre nagaafadha waan kanaan ala maalii birriitiyyaa maaliitiyyaa alsa mooman anammallee yoo dhugaa dubbanne jechuudha
Kan innum tafaan isaatiin haimatu maa haadha tiyyaa arrabsitee taanaan jaartii tiyyaa arrabse. Annama jaartii tiyyaa arrabse immoo osoo argadhee tarkaanfii birallee walitti deemuu dandeenya. Kalammaffaa immoo kalee sagalee namni waraabee natti ergee ture. Konkolaataa oofaa ture. Mana tokkummaatitti barbaade dhabe biyyatteedha. Wallaahi lokeeshinii na erge dheeni sodaate. Estiil mee haga harki kiyya dheeratu laaluuf ammuma tana mee bakka jiru sanirraa lokeeshinii mana keessa taa'u wajjinatti haa ergu. Finish. Achi boodarraan dhiirummaa wallaallet wal amansiifnee bakka waan wal gargaaruu qabnullee wal gargaarra. Kana ammallee irra deebi'a baaliyyoo. Isin hunduu na amana. Isin hunduu ilmaan muslimaati. Gurbaa kana viizaa baafte moo hin baafne kiyaaro. Tikeettii murtee turte birrii baarkoodii kafaltee turte birrii 150 deebiftee fi jedhaatii na gaafadhaa achirra dhaabanne haasofna. Yoo waan kanaan alaa ka kiyaaritti kenne qabaate sii gale. Bare numaan saalfatu jaartii tiyya sitti erga osoo finfinnee taate yoo jaartii fudhadhee jalaa bade maal jedhame mucaan kun an akkana jira inni akkana jira rabbii keeteedhi amma kun faase abboo baaliyyoo numtu keessina yakii ka Ayyeme waa dubbatteerta. Waan kanarra abdii maal jettamee abdiin haa dubbatu abdiidhaa carraa kennu carraa naa kennaa jira. Osoo nama narrabsiin akka kiyaar kabajaansi dubbate kanatti gaafii deebisiif. Sigalee waa takka irra bata kan barbaadu. Gadi si buusan nama Baaliyyoo dhaggeeffadhu. Baaliyyoo ani tokkoffaa namalleen arrabsu. An tokkoffaa nama dhugaan tiyya militte. Nama dhugaan tiyya badde. An isallee hin arrabsu. Oromoollee hin arrabsu. Oromoon dhugaa tiyya arguu qabdi. Tokkoffaa akkuma muyitii qabadhee muyitii naa qabatu. Oromoon siigalee dhugaa keessatti haaxiin xaltu. Haqa kiyyallee naa haa barbaaddu. Wanni an jechuu barbaade nama kana tokkoffaa asliitu waliin nu fide. Asliin waliin nu fide sagalee asliillee dhageettanii jirtan. Muyitii irra qaba. Asliin waliin nu fide abboo kiyaar nama kana nattu sitti fide micaa kana bulii 15 keessa yookaan torbee keessa yookaan ji'a osoo inni hin gayini micaa kana achi fidii jedhen asliin. Hayyee rakkoo takkan qabuuf torbee tokko keessa natu achi fidaa micaa kana. Dr. Asli rakkoon qabu naan jedhe miseenjera naf sadiin haasofne. Kadhaan yoo masan mallaqa amuma haa galchuu jennaan mallaqa qarshii 200 akkaawuntii isaa irratti galche 200. Tokkoffaa ka walit dhufneeni firii fiizaa walit dhufne Oromoo wanni isin beeku qabdan. Firii fiizaa walit dhufne. Kadhaan 200 kana itti galchee jennaan 200 ammoo gaafa barartu galchita 200 galchi jennaan akkaawuntii isaa irra 200 itti galche firii fiizaa waan walii galleef. Birriin 200 fi 30 ammoo gaafa sii galee barartu galchitaa naan jedhe. Okay hayyee rakkoon qabu jedhen. 200 itti galchee amma bakka abdii sargii irra jira. Naa eeggadhu naan jedhe bakka sargii kana baasee ammatti tana bakka firii fiizaa kan fiizaa baasee miniqe laal fiizaa baasee ammumaan tana si fida naan jedhe. Weel okay rakkoon qabu kiyaaroo bakka sargii geeffadhu rakkoon qabu jedhen. Kazaan hin eege. Aboo kiyaar firii fiizaa illee naa baasaa hin jirtu. Birrii 200 sirra galche. Ati kootaa hin qabdu kaampaanii dhuunfatti hin qabdu. Kaampaanii namaa irraan na fidaa jirta. Akka dhagaheetti kaampaanii ati kophatti hin qabdu namaan sii galee nama kaampaanii na gaafataa jirta. Kootaa hin qabdu mallaqa kiyya naa deebisi kiyaar jedhe. Okay sii deebisaa naan jedhe. Dhaqee aslii sagalee qabe. Aboo gurbaan kun akkanatti baatii tokko fixee jira sargiillee bira dabree jira mallaqa naan deebifne jedheeni aslii sagalee godhennaan aboo asliim dhaqeeni maanu saalfachiiftaa micaa yookaa fidii micaa waan nyaadhuyyuu fixate jedhaa jira mallaqa micaa deebisii jedheen asliin. Okay hayyii ammumaan tana deebisaa naan jedhe. Kadhaan ammallee eegi na obsi naan jedhe ji'a tokko eegeef mallaqa 200 san naan deebifne. Amma guyyaa tokko sagalee naa qabee abdii bakka firii fiizaa kootaa dhabee jira. Arabticha wayii argee jira. Bakka isaan si fida mallaqallee deebisuullee namittiin itti yoonni gootenillee mallan isii galee naa deebisaa hin jirtu. Bakka ammumaan tana bakka fiizaa sii baasaa naan jedhe. Yooma san araba wajjin dubbatanii galgaluma gaafsanii fiizaa sii galee araba xalabaan jechuu naa baasanii naa ergan fiizaa kana. Okay hayyaan gara marattuu dalagaa barbaada. Okay gatii bichaa akka na jalaa gadi hin buune minaa qara firii fiizaa barbaada xalabaallee barbaadu jedheen. Kadhaan achuma fiizaa baasanii na erganii jennaan amma ashukkaa innaan jedhe. Ashukkaa inni deemiti meedikaala godhi
birri 100 galchi naan jedhe. Okay hayya rakkaan qabu jedhe birri 100 irra galchi. 200 dura irra galchi Oromoo dhageeffadha wanni isin addaan beekuu qabdan. 200 gaafa firii fiizaa walii galleen irra galchi. 200 tana 100 tana ammoo gaafa sii galee lamicha xalabaa kana arganii ennaan irra galchi. Asliin irra galchi enna ammallee birri na gaafate aslii akkam godhaa jedheen. Wallaahi asliin. Aboo gurbaan birri duraatu siin deebifne akkam gootaree abdii irra galchi taaree naan jedhe. Kunoo akkan azaana godhaa jira ennaan asliillee bakka deemi irra galchii naan jedhe. Kadhaan ammoo irra galchee yoo jedhu fiizaan hin bahe. Fiizaan kun irraa dhumatuuf kabaatii lama naa baasan laal. Fiizaa baatii lamaati. Hin eege meedikaala godhe. COC improve godhe. Deemee ashaara poolisii kenne wanna sii galee Abiyyi Ahmad tartiiba kaa'ee biyya Itoophiyaa kana keessatti hunda isaa godhe. Kun waraqaan kanaa barbaadaman guutuu isaa isin mul'isa jechuudha ay fidee. Aboo kiyaan rabbii jedhi fiizaan keenarraa dhumate PR koodii naa baasi. PR koodii naa baasi. Laal yoo ganama na dubbate galgala naa qaxara. Galgala yoo naa dubbate ganama borboriisan naa qaxara. Bakka ani barbaadu birrii diya naa deebisi fiizaanis gubatee kunoo bulii torbee bicha hafee fiizaan gubataa jira birrii kee naa deebisi jedheen. Fiizaan ofii oriijinaala moo koppiidha? Fiizaa arabarraa naa ergan. Fiizaan garuu oriijinaala mi? Fiizaan oriijinaala. Akkasii dhugaa dubbadhu. Fiizaan oriijinaala araba xalabaa naa erganii bara amma kana ka xalabaa naa erganii. Kadhaani fiizitti narraa amma namichi arabaa kun lakkoofsa kiyya fudhate na xaqaxaqa. Abdi yoom dhufta naan jedha arabni kun. Jarri tun na shawwaddee kunoo dallaalli sii galee namni Kiyaar Bashiir jedhamu kun Itoophiyaa majnuun haraami. Ana dalagaan tiyya na badaa jirti. Si fidaan jiranii naan jedha sagalee naqqabee namichi arabaa kun jechuudha. Ani hin beeku jarri PR koodii naa baaftu malee biyya kanaa socho'uu hin danda'u boolee na dabarsuu hin danda'u jedheen. Amma asii namicha Daawud jedhamu tokko jira kasii galee Kiyaariin kun wajji hojjetu Daawud ka jedhamu tokko. Amma Daawudii isa yookaan wanni jedhe arabni. Akkana natti taphatee dhiiga kiyya natti taphatee na danfisiisee sillee si fidaa hin jiru. Bakka Daawud jiru sanitti dhaqee makiina irra baasaa naan jedhe arabni. Yoo irra baaftallee ana maaltu na ga'e sittu wajjin dubbatee gaaf kan wajjin haasoftanii jedhen arabaanan. Amma achi eenne baatiin lamaa kun fiizaan gubateerra. Gubate. Meedikaalli kiyyallee sii galee gubatuufi bulii kudha ibicha hafe. Kiyaar amma jaartii isaatti dhaqe. Dumaashi jedhen wallaahi rabbiin soomana kiyyanarraa hin qeebalin baaliyyoo jechuudha. Dumaashi jedhen kunoo jaarsa kan keetiin akkana wajjin haasofnee si fidaan walii galle. Dumaashi kunoo sababa PR koodiiti akkana na wallaahi hin kolfi Ramza. Baaliyyoo namni koomatti waan inni irraa jirudha. Ramza afaan murtee harree fakkaata. Ramza mirqaa irraa jirti. Ramza koi Ramza. Koomatti ergee kolfa ayyee dubbadhu. Ramzaan koosin sii galee Ramzaan koosin Oromoon illee waa barattu dhugaallee keessa haa barattu akka inni amma haasa'ee haadhatii arrabsee gabbuu isanii miti sii galee mi Oromoon kana keessa dhugaa barri sila jirayyuu bakka fagoo hin jirtu bar ani waan argee keessa ati illee kijibu bakka hin jirtu hin fixadhaa kooyi ayyee dubbadhu biyya kanatti namni sii galee urga karaas Dubaay cufame PR koodii malee Itoophiyaa keessaa bahuu hin dandeettu akka duraa sanii miti Dubaay hin deemu dura akkuma barbaadde fiizaa sii erganii deemta jechuudha amma ammoo PR koodiif tikeettiin kan kee qarshii 150 waliin muramu waliin dhahama jecha ejensi dhaha kana jechuudha. Dumaashi kunoo namni kun akkana na godhaa jira fiizeen kiyyallee gubataara torbee takkatti hafee meedikaalillee torbee takkatti hafee PR koodii naa murtamoo na hin murtu ati jaartee jaartii isaati jedheen jaartii kee dhaqee rakkoo takkan qabu akka PR koodii natu sii basa abdii rakkoo ati mica aslii waliin isin fide sanii minaan jette yeroo laal mica aslii waliin isin fide sanii isa. Kaasliin jidduu teessan galeemi isa ka ijoollee taawwanii rakkoon qabu amma laga kiyya kisaaree PR koodii sii baasee si fida naan jette jaartiin. Okay weerra rakkoon qabu bakka PR koodii naa baasii na fidi jedheen. Amma achi deemtee aadaa Kiyaariin mari'attee jennaan wanni naan jette na as deebifte. Nuu jette birrii 150 PR koodii fi tikeettii yoo walirra baafnee sii murri. Birrii maal argannaa nu kisaaruu irra ati kisaaruu wayya fiizichi sun gubatu wayya naan jette jaartiin. Maal arganna mee maal keessa arganna naan jette. Ishii birrii biraatu isinii dabala 50,000tu an birrii kiyya baasee isinii dabala. Fiizammaan kun akkana jalaa hin gubanne agaaguliin taane meedikaalli kanallee birrii 10,000 meedikaala kana ta'e. Birrii kanallee akkana jalaa hin banne ishii dumaashi birrii 50,000 isii dabala ammoo tana guyyaa sadin naamurii PR koodii kana jedheen. Aboo deem naan jette bakka deem isuma wajjin fixadhu. Anaa miti ka walii galteen isuma wajjin fixadhu naan jette. Kiyaar PR koodii kana naamur sababa PR koodii. Maashinii adda dalagaa qabdi.
Isiin illee nama fiddii mima. Ayyee. Baaliyo. Takkaan Achi kallaan. Aduh pak, kita jual fanur, beauty kawan. Carraan ka abdi, jadi tak. Akka kiara sedani taso. Kiar abdi ka carra, abdi wo ite gese, gasti karana tol debu baate jennanin tibbakka lalle dhuga masitti maan. Maali yokkoon maali fi dhugaa jirtu himataa jira. Dhugaa jirtu asirraa dhageeffattee tiniin gaafii inni si gaafate guutuu deebistee fi deemtu si galee qalbii nani maalidhaan sun hin jiru. I don't give a fuck bro. Go ahead abdi. Asirra gijan. Kadhaani bakka fiizichi kiyyallee narraa dhumatu gahee fiizichillee narraa dhumate bakka narraa dhumate fiizichi dhumate bakka guyyaan fiizaa irra dabre Nama tuffii asirraa gabboanii fiiguun kun waan jabaa sitti fakkaatin okay? Itti dawwalee alfannuur fidii hootu akka wala fiddetti. Nama tuffii manaa kana dhaabe obboleessa kiyya. Hayyee dubbadhu wanni. Urgalcha kiyaari. Laal. Faatumaa kan buusa afaan goote. Anaatu jalaa bu'a. Hin bu'in gaara mul'ata. Wuti. Buusee jira buu qabdi fattuush. Iban ada jaarsaa keessa dhiifama. Afoo inaan illaahi wallaahi sorry alfannuur dhiifama. Simatu xiqqoodha.